Na mudditee na quuyxeetiin akkanuma karaarraa ol goreetumaan manuma tokko seenee liifii jettammoo laayifii jettammoo waanuma jettaniifuu ja'a seenee jira. Sagalee tiyya tana wal jalaa dabarsaa. Namni nabiin rabbi alayhi salaatu wassalaami walaa takfu maa laysa laka bii ilmun jee rabbiin. Namni waa beeke waan beeke haa ji'uuhii jedhan nabiin alayhi salaatu wassalaami. Namni waan beeyne rabbii beeka haa je'uuhii akkana jedhan. Kanaaf darasoota keenyaa fi darasoota keenyaa fi imaamotii teenyaa namni ilmiidha jiru ka qara'ee galee fi ka qara'u jiruus ulamaa qudamaa gurguddaadhaa jira. Ulamaa'ii waan isin dhibe ulamaa'iidhaan ulamaa'ii biraan gayaa. Namni hundinuu sadarkaadha gartee qabaa. Namni quxurii fi wallaaluunis waa gaariimi. Daa'iin keenyaa sadarkaa daa'iirra ka jiru namnummaan hundinuu mizaana ifii beekuudha gartee qaba. Namni yoo mizaana ifii hin beekne ta magaalaa eeguu dhaqan kophee quxurii meeqaatiin uffadhaa namni if hin beeku. Namni huccuu ta likkii isatti taatu dhiisee ta isatti hin taane guddoo ta lafa shorroysu. Kophee quxurii 60 namni uffate ta quxuriin isaa gartee ka quxuriin isaa 40 lafa tuma yogguunii fi gartee deema deemuu hin danda'u. Kanaaf waa'een jimaa jiruu teenyaa namni jimaa kana tuttuqu ifuma sobutti jira. Mootummaa teenya mootummaa ni jaallanna. Sirna amma jiru kana mootummaa teenya dhiiga qeyroo fide obbo Juwaar Maammaffaa ni galatoonfanna. Dhiiga qeyrootiitu bakkattii amma jirru kanarraan eega rabbiitii geenye gootota meeqaatiitu itti dhume. Rakkoo waa'ee jimaadhaa yogguunii fi gartee argamtu nuti mootummaa teenyaa wajjin wal mari'anneeti waan jiru hiikkachaa deemna. Namni san baala kana tokko tokkotti ganaadha qaraxamuu ta'aa jedhe. Dhiiroo namni kun eenyu if jaallachiisuu deema? Ani maqaa garteen dhahu namni jimaa kanarraa haasa'u haasawa godhatu suutumaan kursii irra taa'u jiru kanarraa gataa bu'uu hin ja'an. Namoonni jimaan haraamii haraamii jiru naannoo teessanitti akka nama godhu jirtu isinii beeka naannoo teessanitti haasawa. Ta naannoo Harargee tana irraa baha. Harargeen faarsuufii miti. Biyya ulama'aati. Biyya Shee Musaa Addeelleeti. Shee Seey Kombolchaati. Shee Ibraahim Ceekaati. Biyya muftii Shee Adam Tuulaati. Biyya Shee Abdallaa Tuqoo warra tooyida irratti gurra dhabe. Biyya Shee Usmaan Bokkooti. Biyya Shee Adam Caffeeti. Biyya olomaadhaan faayamte biyyittii Harargee jechuun. Osoo Harargee akka uummanni addaan nu baasetti addaan nu baasuu hin ta'in. Biyya gootootaati. Biyya jaarraa abbaa gadaati. Biyya Elemoo Qilxuu. Kanaa sani jeemma sitti naasa'u. Biyya oloma'aan keessaa madde. Biyya olomaa'iin keessaa raabsamtu. Baaletti ol, Jimmatti ol, Wallaggatti ol, Kamiseedhatti ol, bakka olomaan irraa raabsamtu. Wanni olomaa san olomaa godhe woomumman harka jiru kana. Namni bakka ittiin itti fashalu bakka irraa ka'e gaafa dagate. Namni capheen isaa eeysa bakka irraa ka'e guyyaa dagate. Guyyaa sani fashalli namaa. Guyyaa lola Huneyni hoddommina isaaniitiin. Eenyuun nu maal ta'a jedhanii bakka irraa ka'an dagatanii fashalli argame. Kanaaf galatoomaa warri jimaa keenya as baatanii gartee qabeenya Harargee xuyxees kitaaba itti qaraate sheeka itti taate baga xuyxee galatoomii siin jaa. Ka maaliif waan keenya qabeenya Harargee xuyxe jee gabbaatee dubbattees galatoomiin siin jaa. Ammoo sintaan yadkhulu ala nnaasi walau kaana fi ayyi juhurin jaan nabiin alayhi salaatu wassalaam. Waa lama ilma namaa irra inni seentii jaan osoo goda fedhe keessa illee jiraate. Lameen takka qaaxaroo isaatii jaan takka rizqii isaatii jaan. Kunoo hanga kanaan qama'uu deema ammarree duraanillee hin qamahu arra haasawuma nama gariitiin na qamaasisuu deema'u. Kanaaf hawwadaayiin fudhadhe jimaa kana bakkittiin amma jiru gartee magaalaa Adareeti. Nama owwaaleetiin karaa hawwadaayii kanatti qabrii irraa gartee amma mana Mustafaa Yuujee jaaniin naggaadee jimaa beekama achiin fudhadhe jimaa kanallee. Tamalkat. Asilaale kunoo. Yoo haasa'uu barbaade maal jettanii waan wal cinaa kaayanii walitti haasawan san si wajjiin haasa'uu barbaanna je'ee silkii gama keessaatiin na yaammatee waa'ee jimaa irratti mee niqaasha ilmii irraa mee yoo xiqqasho waa'ee jimaa irraa wajjiin haasoynuu je'ee osoo niifi gartee haasa'uu yoo niifi taatees akkasittiis ni haasoyna adeero. Kanaaf mee suuta jaan isiniin jaan dhiifamaa waliin barcumarra ta'anii muka nama tan ja'anii barcumarra ta'anii muka nama tan ja'anii. Kanaaf insha Allah obboleeyyan kiyya waan biroo irra bobbahame wanni magaalaa baadiyyaa guutte zinaanuu numa jirti, farshoonis ni jirti, wanni jiru hedduutiitu jira. Siibaweeyin akki jee tarkul mawjuudi wa xalabil mafquudi leeysa min baabil hikmaa je. Waan jirtu dhiisanii waan hin jirre haadhuun beekomsaa mitii je. Eh? Kanaaf insha Allah obboleeyyan kiyya sodaa isaa rabbi nu haa kannuun ja'a, iimaana rabbi nu haa kannuun ja'a, haqa rabbi nu haa waafaquun ja'a. Olomaa'ii ni qabna, olomaa'ii nuti armaa lubnaani barbaannu hin jiru, ulamaan nuti armaa bakka biroo barbaannu hin jiru. Ulamaa qudamaa gurguddaadha gartee qabna. Nama ulama araabsu jiruutiitu jira. Biyya teenya tana ulamaan gurguddaan qudamaa meeqaatiitu gartee irraa bahe. Namni biyya Harargee tanatti wayiin hima je'e kamain akka gartee nama gartee Kheybaritti Timiraan gurgura je'ee geeysuutii jaan. Biyya Harargee tan. Ilmiin itti hima gartee ka ju'u akka nama gartee timira Kheybarittiin gurgura je'ee geeysuu. Biyyuma timira hoomishtu yogguu timiraan gurgura je'ee geeyse maal fakkaata? Kanaaf namni garii waan garii dubbatee namallee ol baasee namallee miira keessa galchuun gaariidhaa miti. Ani miira keessaas hin galle, yaadachaatiin itti yaadee dubbachuu jira waan kanaa. Jimaa keenya insha Allah jireenya keenya Rabbi ol nu haa fuudhu. Gufuu jimaa Rabbi nurraa karaarraa hillee haa maysu. Qabeenya keenya jireenya keenya rizqii Rabbiin kanarraa akka nabiin alayhi salaatu wassalaam inna Allaha Rabbiin rizqii tiyya ni godhe jala seeyfiin naa godhe ja'anii jala seeyfii takkaa jala gaaddisa seeyfiin naa godhe ja'anii akkuma kana nutiis rizqii teenya Harargee tana tahatal qahaxi jala jimaan nuu godhe armaan ol baatanii. Rabbi maa waan akkanaa gootaaf jettanii dhoorkuu hin dandeessan wanni beekuu qabdan. Wa'alam anna al-ummata law ijtama'at alaa an yanfa'uka bishay'in. Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam kana jedhan. Yoonii fi namni wali qabama wayi sii goona jedhanii humaa siin godhan jedhe. Wayi si goona jedhanii xiyyoo wali qabaman humaa siin godhan jedhe. Waan Rabbiin duraan azali si dabarse malee. Kana irraa baha. Warri waa'ee jimaarra yaada kannan na jettan irraa galaa kan. Jimaan ka aalima meeqa oomishu jiru. Ka doktora meeqa doktora godhu jiru. Ka raayyaa ittisa biyyaa mootummaa akka gargaaru godhutti jiru. Kanaa san ijeessetti himu. Waan gartee jimaa keessaa Rabbiin Rizqii arma keessaa wanni Rabbiin nuu kannu jiru. Ka jimaa qamahee sammuun isaa if wallaalee mana isaa irraa goree mana namaa hulaa cafaqee tartiiba sakaraanuu dhufe namuma sani as bahanii ati si sakaraanse jimaan ifirraa dhiisi jechuun. Hadiisa cufa waan nama sakaraansu haraami jedhu saniis qaraanee beeki bakka saniis. Bakkattii saniis qaraane haati silaa jettu san kullu muskirinii san quba qabna bakka saniis irra ejjennee bira dabarre hin seeyin. Kanaaf ulamaadhatti ichi deebisa warra sadarkaa fatwaadhaa ga'e kanatti ichi deebisa. Daa'iin qilleensarra jiru fatwaarraa haa dhaabbatu. Akka kiyyaa kun faaka fatwaarraa haa dhaabbatu. Fatwaa ulamaa gurguddaan lafa jira. Ol ka'ee immoo daawaa haa godhu. Kana wanni gartee nuti jennu namni nama sheeka keenya jennee nuti jaallannu sheeka keenya jennee nama nuti lakkaawwannu as bahee yogguunii fi magaala maal ajeesse maal akkana godhe maal akkana godhe jiru maal jennee irraa haa dubbannu duwwa kana. Magaalaa ajeeyse eenyuu ni haraa jenne. Eenyuu ni haraa jenne. Magaalaan teenyaami akkatti magaalaa teenya urgeessinus nuuf beeka. Baga gartee nu ajeeyse. Eenyu sheeka keenya shee Amiin Ibroo daa'ii keenya isa moo sagalee takka eessa bakkee itti dhagahee jiru. Intalaatiitu warra halloo rigu. Halloo rigu. Ajaa kalloodhaa warri san isii dhufatee hogguunii fi fuudhuu ajaa kalloo dadhabee an si wajjiin hin jiraadhuu jennaaniin guyyuma sadii naa obsii jetteen je guyyaa sadii hogguunii fi wajjiin turte ajaa sanii wal fudhatte wal baraniin ati yoonii fi bakka ajooytu san garte bakkattii tana kootaa qulqulloomsaa jee yoo bakka ajooyte agarte li'anna abal beeyti ya'lamu bimaa fil beeyti jaan ummanni abbaa manaa waan mana keessa jiru beekaa jaan abbaa manaatu waan mana keessa jiru beekaa dhaddeen ilmoo dhalteeti yaa dhadde waan qoree qabdu dhalte akkamitti arraabde jennaan akkaan itti dhaleen beekaa Akkaan itti arraabu wallaaluu jettee jaan dhiddeen. Akkaan itti dhaleen beekaa akkaan itti arraabu wallaaluu jettee jaan. Ee nama biyya tana dhiiroo nama biyya tana hin beeyne kajimaa irraa haasa'u kun. Nama biyya tana hin beeyne. Bar ummanni Harargee kun guyyaa warra aakhiraatii bar eela keessa lafa jala oolanii bar. Eela mitira 50, mitira 60, mitira 30 lafa keessa oolan guyyaa warra aakhiraati halkanuma warra addunyaa ta'an malee. Achi keessaayii dinimoo meeqaan ol baase. Tiriigni gutu jiniteera itti qabsiise. Naaftaa qaala'e kana itti bite. Yaa akii maaluma jee haasa'ume. Kanaaf insha Allah obboleeyyan keenya walitti deebinaa ammoo qilleensa irratti gabbaanee namni biyya guutuu qabeenya biyya guutuu kana hin tuqin. Qabeenya biyya guutuu kana hin tuqin. Bar Rabbiin subhaanahu wa ta'ala laala kiyye Walaa tasubbu allaziina yaduuna min duunillaahi fayasubbullaha adwan bighayri ilmiin jee. Muka gandi gabbaru sanuu duraan arrabsinaa jee bar. Fayasubbullaaha jee. Gandi na bobbahanii. Gandi na bobbaanii mukuma jarri gabbaruu duraan tuqinaa jee. Jimaa keenya dhiisi. Ka ittiin qaraate san. Ka ittiin aalima taate kana dhiisi. Muka taaboota jarri gabbaruu duraan arrabsinaa na tuqanii jee. Kanaaf inshaallah obboleeyyan kiyya ka gamaa gamana ka dhiiraa fi dhalaa ka xiqqaa fi guddaa galatoomaan isiniin ja'a. Barnoota jabaadhaan isiniin ja'a. Anis bari yogguun darasaa barsiisu namoota gartee nu bira baratu kana osoo jimaa qamaatanii osoo jimaa barbaaddattanii yoo haa qaraatii kitaaba irra dhaqachuu hin dhiisinaa. Akkana jechuun haraami jechuun osoo nimoorii caqastanuu nimoorii akka raayyaa faa ka'a. Takka abdoosh faa ka'a. Shee abdoosh faa. Osoo tana caqastanuu kitaaba irra dhaqachuun isin hin kutiniin ja'a. Kanaaf obboleeyyan keenya insha Allah nu hundinuu sodaa isaa rabbi nu haa kannu, iimaana rabbi nu haa kannu, jaalala isaa rabbi nu haa kannu. Nama if nama jaallachiisu waa dubbatuu miti. Nama jaalala rabbii barbaade rabbi nu haa taasisu. Wal eeggachaa haa yaanu. Almuslimu akul muslimi jaan nabiin alayhi salaatu wassalaami. Namni islaamaa obboleeyyanii gartee ja'anii hagamaatiis hagamanaatiis. Laa fadla li arabiyyin ala ajamiyyin ja'an. Arabni araba arabni ajamarra hin caaluu ja'an. Ajamni arabarra hin caaluu ja'an. Namni kan wal caalu sodaa rabbiitiinii ja'an. Nuti biyya biyyaa warra wal filuu miti. Yoo gariin namaallee biyya biyyaa wal file keessatti ummanni harargee ja'an kun ummata gartee gosummaan beeyne gandummaan beeyne ummata nama hunda ija takkaan laaltu akkuma siitii isii godhe harargee tan ni beeyna biyya keessa deemnee qaraan bakka hedduu deemnee beeynaas ka gubbaan tun haasawni waan biroo ka garaa waan biroo hin jiru harargee bira akkasni waan garaa keessaa qaban namaan jette harargee ati akkana waan akkanaaf irraa dhiisi uma jetti si jaallannaan keessaa fi gubbaan nama jaallatti si jibbinaan keessaa gubbaan nama jibbiti namoonni gariin gubbaan nama jaallattee keessaan nama jibba hin jiru harargee bira kanne kanaaf obboleeyyan kiyya Yoo waanin jiru kanarratti yaanni jiraate silkii keessaan natti dawwalaa teenyee waliin haasofna. Akka gartee gandi gamanaa gamana wal kaa'ee wajji haasa'u saan. Akkasiin wajjiin haasofna hadiisaa fi quraana bakka jimaan haraami jette ni haasoftaatiis. Na garsiifta. Hubadhu. Ibaadaan qawaa'ida hubadhu. Al aslu fil ibaada al manu'u ja'an. Asliin ibaadaa keessatti almanu'uu ja'an. Wafii gayri ibaadaa alibaahaa ja'an. Qawaa'ida kun qawaa'ida warra usuulaa. Asliin ibaadaa keessatti irraa nama ugguru dhoorku. Yoo namni tokko tasbiidhatti subhaanallah jedhe fidi adillaahii waan kana jechuu irratti. Namni tokko yoonii fi jimaa fuudhee gartee qame dhiisi ani ragaan fidu. Ani ragaan fidu. Si ka haraami jee ragaa fida. Si ka haraami jee. Aslii waan nyaatanii dhuganii halaali. Hanga hadiisaa quraanni haraami waan kana dhiisaa jee malee. Kanaaf insha Allah obboleeyyan kiyya tawfiiqa rabbi nu haa kannu jaalala isaa rabbi nu haa kannu Khayrii duniyaa akiraa waliin rabbi nu haa qabu. Hamtuu duniyaa kanaa rabbi nurraa haa qabu. Biyya teenya biyya diinii diinaggee hin beekamte rabbi nu haa godhu. Obbolummaa Islaamaa nama eege rabbi nu haa taasisu. Jaalala isaa rabbi nu haa kannu. Ummata Filisxiin san bira rabbi haa dhaabbatu. Ummata Filisxiin san bira rabbi nu haa dhaabbatu. Ummata Filisxiin san bira rabbi nu haa dhaabbatu.